Nama sadi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa Rabbiin ija rahmataatiin isaan hin laalu je. Akkasuma namni sadi jannata seenuun isaanirratti haraama je ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Viidiyoo kana dhageeffadhu, obboleeyyan keetiif copy link share gootu malee hadaraa bira hin dabrin. Hadiisa Abdallah ibn Umar gabaasu keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Thalaatatun laa yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyaama," nama sadi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ija rahmataatiin isaan hin laalu, walaa yuzakkiihim, dilii isaanirraa isaan hin qulqulleessu, akkasuma ija rahmataatiin laalee Rabbiin rahmata isaaniif hin godhu jaaduba. Kaduraa gartee caaqqul waalideyn, nama haadhaa fi abbaa ofitti mataa jabaatu, isaan gartee warra duniyaa tanarra dhufuudhaaf sababa isaaf tahe, nama haadhaa fi abbatti mataa jallatu, isaan dararu, isaan cinqu, nama isaanitti tola hin oolle duba. Kan lammaffaadhaa wal mar'atul mutarajjila, intaloo shamarran gartee dhiira of fakkeessan jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa shamarran keenya, atiin gartee haasawa keessatti, uffata keessatti, adeemsa keessatti, gartee jiruu fi jireenya hunda keessatti dhiira fakkaachuudhaaf tattaaffii godhaa jirtu, hadiisa kana sirri naa dhage, obboleen keetiif share naa godhi duba. Nama sadan kana gartee Rabbiin ija rahmataatiin isaan hin laalu, Rabbiin araaramee fi jannatallee hin kennu jaaduba. Kan lammaffaa intala dhiira of gootu waa hunda keessatti. Kan sadaffaadhaa waddayyuusu, gartee inni hin hinaafne maatii isaarratti, ilmaan isaarratti, obboleeyyan isaarratti dhiira tahee kan gartee maatii isaatiif hinaaffaa hin qabne, Rabbiin ija rahmataatiin isaan hin laalu je. Akkana jechuun obboleessi tokko osoo inni mana keessa jiruu obboleettiin isaa gartee akka feete numa taatu, akka feetee ala baatee galtu, gartee TikTok kana gubbatti akkuma feete taatu, abbaan intala isaa arkee itti callisu, obboleessi obboleettii isaa arkee itti callisu, dayyuuta jedhama. Nama gartee hin hinaafne, qalbii isaa keessa hinaaffaan gartee hanqa mithqaala darraa hin jirre duba. Yaa obboleessa kiyya, gartee amaanaatu sirra jira. Obboleettii tee dhaabuudha qabda, seera Rabbii gartee akka hin cabsine eeguu qabda. Yaa abbaa, ilmaan kee eegi. Yaa obboleessa kiyya, atilleen gartee obboleeyyan kee tiisi. Namni sadeen kun Rabbiin ija rahmataatiin isaan hin laalu jee duba.